Jireenya kana keessatti nuti jabaanna dukkana keessa ifa argachuuf qabsaa loogaa fi ulfaata mirga keenya kuttaawwan gaarii isparkii qabsiisu. Jireenya kana keessatti nuti isparkii qabsiisu dhukkubbii fi qabsoo hunda keessa darbe jaalala dhugaa ba'aa galaanatti ishaaru guddina abdiin dukkana irraa ifaaf geessu hiriyaa kooti wal cinaa dhaabanna ittaanaa rakkoo hunda waliin nu cimsanna haaluu fuulduratti fiigu ni amaanama kooma keenyaan arga jaalalli nu raara. Jireenya kana keessatti nuti jabaanna dukkana keessa ifa argachuuf qabsaa dhugaa fi ulfaata mirga keenya kuttaawwan gaarii isparkii qabsiisu. Dhibee fi dukkana ni gahatanna daamsa qabaachuu nu dura dhaabbanna firaa tukkii fi walaansoo jaalallee waltiya isin jiraadaa kiisan jabaadaaniira hamma dorroobi hanga dhumaatti oduu gaarii lafa walaffannaa hanga faatti soba fi qabeenya anjennee agarsiisna akkuma gurraacha jabaatu hundaaf jabaanna. Jireenya kana keessatti nuti jabaanna dukkana keessa ifa argachuuf qabsaa dhugaa fi ulfaata mirga keenya kuttaawwan gaarii isparkii qabsiisu. Hawaasa keenya keessatti nuti huganna dammaqina safuu fi kabajaa maqaa keenya dhaggeeffataa deeffachuu hedduu biyyi keenya ni yoo hirmaannaa uumaa amma ifa cimsu koffii jajjabu maaliif dhabnee hiree qabnu mirgaaf kuma waliinnu haraayaa saamuu jaalalli dhugaa ba'aa garuu dukkana keessa hawaasa koonyas ta'ee natti beekama hunduu walaansu cimina jabaa kanaaf wanni barannu maal dadhabbanna jireenya kana keenya isparkii qabsiisu. Jireenya kana keessatti nuti jabaanna